Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Tahiyya salaamtaa ajaa'ibaa, salaamtaa abbaa keenya Aadam gartee malaayikaan jee, salaamtaa ummata muslimaa, salaamtaa aadaa muslimaa. Galee duuba, insha Allah waan ajaa'ibaati, waan addaa. Dippiloomaasiin gariin kijibaa ka siyaasaadhaa laa yanfa. Tokkoffaa, dippiloomaasiin kijibaa ka siyaasaa laa yanfa. Takka dubbii gartee madaa gartee ummata muslimaa jirtu faashaatti maranii, itti maranii akkasumatti okolaa jechuudhaaf bishaan itti neeynee, gartee dubbii oowwite bishaan itti neeynatti beenziilatti naqu. Sadaffaa, akka dur baranitti sheekootii nama wallaalaatti kaasanii gartee dhooysisan san zamanni san dabre. Zamanni gartee sheekootii hawaasa ummata wallaalatti kaasanii sheekootii afaan keessa dhawan san hafee jira. Intaha amru, qadiyyaan san dhumattee jirti. Qadiyyaan san dhumattee jirti. Ciig jettee, cirig jettee, wanni amma nuti gartee harkaa nu qabdu qadiyyaan takkittiin, ajandaan tokkichi ajandaa rasuulaati salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ajandaan biraan jiru. Laa naqbal, ajandaa biraa tokkoon qeeballu. Ajandaan biraa bootaan qabu abba. Ajandaan biraa bootaan qabu. Idan dippiloomaasiin kijibaa akkuma gartee amma dura nu sobanitti ammallee nu sobu. Wahaadhaa warra siyaasaa achi geeyfadhaa deema. Karaa itti gartee ummataan sobdan san amma gartee asitti hin daleeytu. Abadan hin daleeytu san. Laa naqbal haadha, abbaan fedhe akka mana hariyaa wali baana. Tamni hin jiru. Tamni hin jiru. Wanni gamaa gamana cinaa deeman hin jirtu. Waan takka jechuudha. Zamanni gartee ulamaayii fi arrabsanii wallaalaan sheekootii kaasan sigalee kan dura dhawan gartee ammaas as bahanii sheekootiin akkana, sheekootiin akkana. Sheekootii maarraa gadi hin buune. Sheekootiirraa yuriiduna maadhaa, maadhaa yuriidu haa'ulaa'i? Maali wanni isaan barbaadan? Rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi arrabfamee ajandaa topic jijjiiruu barbaaduun haadhaa zulmun caziim, zulmii addaati tun. Haadhaa laa yuqbal, haadhaa hin qeebalamtu. Madaa garteenu jirtu hin baane. Nuti feetu amata deemti. Taaziyaan teenya maaltu isin hin geessin? Dhaabaawii, dhaabaawii, haya badaboo. Haadhaa qadiyyaa gartee amantiiti, qadiyyaa rasuulaati salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ka arrabfame ergamaa rabbiiti. Billaa alaykum, ka arrabfame rasuula rabbiiti salawaatu rabbi islaamu alayhi. Waa guurrachuu yoo feetan deemaa funaanaa waan feetan. Warra isini kannu silaa'uu warruma hijaabaatii fi ilmaan muslimaati, warri gartee miilaan nurra deemu jiru. Adalaa shakka fi daalika. Ilmaan muslimaa duraanuu guuza isinii tahee mudhii warri nu kute isaani. Eenyu komanna nuti? Abnaa'ul muslimiin, abnaa'u laa ilaaha illa Allah. Waan fedhee dhufa malee waan takkaas fiduu hin dandeessan. Waan takka godhuu hin dandeessan. Ajandaa dursan takka takkatti beera keessan ka gartee isin jala jiru, ka isin salaata dhoorkitan asitti isin gaffinna. Akka akkas feetanii takka takkatti amma gartee yaada namicha kanaati ka jettan, yaada saatii ka jettan, tokko tokkotti beerri keessan haqa hima. Beera keessan ka mana keessa salaata dhorkitan, ka mana keessatti gartee taa isii kana gartee gizee isiin sujuuddu darbitan, dubbii teessan hin beeynu seetanii. Wal beeynaa bar abbaa. Wal guddifnee bar. Hay. Maa taphattan obboleessoo? Maa taphattan? Maa ammallee lamata nu gowwoomsuu feetan? Ta'a dhiisaa immoo dhiiga kijibaa kanaan hin deeminaa. Wajaa'uu bidamin kadhib. Dhiiga kijibaa ka gartee akka obboleeyyan Nabiyullaa Yuusuf, akka obboleeyyan Nabiyullaa Yuusuf, Nabiyullaa Yuusuf eelat darbanii qamisa isaa dhiigan itti laaqanii yeeyyiin nyaate ja'anii fidanii dhufan qamisa. Wajaa'uu bidamin kadhib. Ajandaa kijibaa dhiisaa. Dippiloomaasii kijibaa dhiisaa. Araara buufna jettanii as baatanii ibidda biraan qabsiisinaa. Beenziila irra raphinaa. Bilaa aleekum. Isinitti himna arraas boruus iftaanis. Arrallee isinitti himna, borullee isinitti himna, iftaanillee. Abbaan fedhe namni wal sodaatu hin jiru. Eega wal kabajuun dhabamtee, sigalee, tokkummaan yoo gartee islaamummaa tana arrabsuun, sheekota maqaa balleessuun yoo ka dhuftu taate, ni laallagaa, waliin laalla. Waliin laalla. Adaalaa shakka fi daalika waliinuu laalla. Akkanatti yoo akkana akkamatti deemtan, kanatti yoo akkana katti fuftan taatan, wal eegganne gaa, wali baana akka mana hariyaatti. Akka mana hariyaa wali baanamu. Namuu kana waliin dhiisu jechuudha. Akkanatti namuu waliin dhiisu. Adaa laa yajuus gana itti gadi. Ajandaa dippiloomaasii, ajandaa kijibaa, ka dur gartee amata gartee 20 30 duraas ittiin nu gowwoomsuu turan san ammallee gaffiduu fedhan. San ammallee gabbaanii yaada isaati akkana maali si keessa jira mata mata tokko tokkotti. Tokko tokkotti eenyu islaamummaa jaalata? Maa wal sobna? Warri amma gabbee waan fedhe jedhu kun warra hijaaba gartee dubartii dha'uun turre. Intaloon tun hijaaba gartee dubartii viidiyoo isii gabbaafna. Egaa akkana akkitti gartee isin tokkummaa ooftan, akkanaa dubbiin teessan. Idan dippiloomaasiin kijibaa kan siyaasaa kun, siyaasaa teessan kijibduu, ummata muslimaatiin sobuu, qalamarra dibuu, kijiba qalama dibdan kana, kijiba sheekota dur duuluu turtan san, ka afaan keessa dhooytan san hafee jira. San waan si ajaa'ibsa, hafee jira, abadan hafee jira, hafee jira. San hafe, san hafe. Maaltu hambisee? Haqaatu hambise, haqaatu hambise. Shakkiin godhin san. Dippiloomaasiin akkanaa numan dalayne. Dippiloomaasiin kijibaa ka ajandaa jijjiiruu barbaadan, ajandaa rasuulaa irraa salawaatu rabbi islaamu alayhi gara ajandaa biraatti, alaysa minkum rajulun rashiid jechaa sigalee ajandaa gara biraa jijjiiruu, ajandaa haaree fiduu, sigalee kanan irraanfachiisanii, kana nu irraanfachi. Ajandummaan gartee ajandaa kanaa oliin jiru akka deddeebinee gartee dubbannu nu godhu jirtan ajandaa kana jechuudha. Guyyaarraa guyyaarraa jechuudha. San hin daleeytu. Ajandaa kijibaa ka dippiloomaasii gartee siyaasaa kana uturuk waadaa dhaabaa dubbii tana. Yoo dhaabdan dhaabaa. Takka takkatti isin beeynaa, mata matatti isin beeynaa, ka ala jiruus, ka as jiruus, ka bikkayyuu jiru. Jibbaa isin gartee islaamummaa qabdan, jibbaa isin ummata muslimaatii qabdan, beerri keessanuu nuu himee jira. Amma dura ama 10 20 dura beerri keessan nuu himee jira. Takka takkatti, takka takkatti waan isin taatan, waan isin mana keessatti karoora isin qabdan, ajandaa isin qabdan, ta isin gartee miidiyaa irratti afaan deemee taatanii mana duubatti waan isin dalaydan, ajandaa keessan hin beeynu nuti. Dalagaa teessan hin beeynu. Hay. Madaa nurraan qoorin madaa biraa nurra hidaatanii. Madaan tun osoo isiin hin qoorin madaa biraa. Baasaa boogata akkana kunoo gadaa ba'u namuu gayyaasaa. Warra ni qabna jettan gayyaasaa haa dubbatanii haa keessaa yaatu. Haa keessaa yaatu waan ajaa'ibaati. Haa keessaa yaatu. Bareeda maashaallah gabbaa. Gabbaa haatii haa dubbatan. Keessaa yaati isiinuu gartee. Isiinuu duutii gartee maaltu si jarjarseera dubbiin. Akkas hafe duuba san yeroon gartee isin sheekoottii si galee sheekoottii akkanaati maarree namicha kanaas maarree ergate maarree ergata abbaan fedhe haa ergatu dantaa takka irraa hin qabnu paartiin feete haa ergattu kulliin keessan kan fedhe haa ergatu kan fedhe dantarraa qabnaa nuti paartii siyaasaa ta kijibaarraa dantaa qabnaa nuti abbaan fedhe haa ergatu tana gartee ta ittiin nama sobdan taargaa namaa kennitan si galee harfaa daabboo gartee nama laxxaftan taangaa nama laxxaftan tana kun hin dalagu abbaa abadan kun hin dalagu maarree ergatee maarree ergatee maarree bikka hin bu'u jinni isin cufa bikka bu'a waan see ajaa'ibsa isin cufa bikka bu'a yaa warra shiraa yaa warra shirati xaxu ka gabbahee gartee maan dhaabnee ajandaa keenyarraa maan jijjiirree sheekootiin tun hayya haya badaboo maal godhanoo ahaa hin dubbatinaadha hin dubbatinaadha.